Jennaan Muusaan jedhe, Rabbuma kajeellaa Jannatal Firdawsiin nu galchi yaa Allah. Wamaan sodaatinaa nu wajjiniin jira, isan nu beellamee nutu sin nassara. Wamaan laphatinaa isin laalaa jirra jedhee Muusaan himnaan hin turre boodarra. Muusaatti achiin dhufee wahyiin Rabbiin biraa, Muusa ulee keetiin rukutiitii bahra. Bahriin tabba ta'ee ol ka'ee hawaarra, lafti gogeessinii karaa ta'uuf jira. Ala sana seenaa adeemaa karaarra, achiin Muusaan dhoofnaan ol ka'ee hawaarra. Akka goobii ta'e ajaa'iba qudraa Muusaan itti galchee maayee isaa mara. Shaamitti achiin ce'ee mul'ata zaahiraa, Firawunis tuuta isaa fuudhee booda jira. Seenee giidhumee bahriin hawaa irra. Jiraatti gaajjignaan dhuman hundi jira. Reenfi hadhaa jira inni azaaba jilaa. Jannatal Firdawsiin nu galchi yaa Allah. Tuulli Muusaa eegii balaa irraa hafanii, utuu hin tuqamiin gama eegii ce'anii, utuu adeemanuu karaa irratti arganii jara tokko mukaa gabbaraa jiranii, taabota asnaamaa jedhu maqaa isaanii. Tuunni Muusaa jira sana ilaalanii, qawmiin Muusaa Muusaan yaa Muusa jedhanii, nuun gootu waan jarri akkuma isaanii, kunoo akka gaarii baraa ta'aaranii, waan yaadanis rakkoo itti himatanii. Muusaan jiraan jedhee, fokkiftan isinii, isin baddu wallaalaa warra jedhamtanii. Tola Rabbii nasrii guddaa argattanii, balaa Fir'awn irraa nagummaan baatanii, bahriin sinii dabnaan karaa argattanii, Rabbi sinii tollaan eegiirra ceetanii, itti kafartanii dhugaa sin jaahilaa, Jannatal Firdawsiin nu galchi yaa Allah. Baraa jarri isin argitan hundumti warra baddu ajaa'inaan beekamte, hojiin jara hundi ajaa'aan fokkate, jarra zaaba galuu alakkanaan duute. Yaa jarana, dhugaan sinirraa fagaate, siniifan barbaada Rabbicha guddate. Awwallaalaa miti akka keessaniitti, utuu sin caalchisee jiru aalamatti, warra zaban kanaa lixaa fi baatte, utuu kana godhee jiru kanumatti. Muka harkaan tolfamuu keenyaan ibiddatti kan keessa utaalee hin baane dhumatti. Isa badduu yaada kufrii ifa galte, kun badii guddate fil aakhir wal uulaa. Jannatal Firdawsiin nu galchi yaa Allah. Si kadhanne Rabbi ollaa khayral malaa, Jannatal Firdawsiin nu galchi yaa Allah. Si kadhanne Rabbi ollaa khayral malaa, Jannatal Firdawsiin nu galchi yaa Allah. Yaa ilmaan Israa'ilii, yaa dandagatinaa, najaa isin baafne cunqursaa Fir'auna, isin dhamdhamsiisuu mashaqqaadhaaf fitnaa, dhiira keessan gochuun akka hayawaana billaadhaan gorra'uu godhu gosa kana, kennoota dhiisanii ergatu fattana, kana hundarraa inni najaa isin baafnaan isatti kafartuu. Maaloo yaa jiranaa, si'ichi waan isinii tole hunda kana galateeffataniif dhiiftanii, waan kana cimsee sin gaafataa, si'ichi hin dagatina. Balaan guddaan si'ichi beekaan gaafatina, waa harii millachuu dhiisaa ittamana, guutummaadhaan seenaa toohidatti falaa, Jannatal Firdawsiin nu galchi yaa Allah.